Taa'uuti. Insha Allah kan beeyne baradha. Garuu wanti isaan hojjetan masjida amma naannawa maratti ijaaraa jiranii, keessattuu masqaxarra asii kanarratti juhdii godhaa jiranii. Warri Hamzaa Tolchaa baradha. بسم الله الرحمن الرحيم. Warri Hamzaa baradha. Walii galle baranne. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tokkoffaa Rabbiin galatoonfanna. Rabbii nama keenya keessa waggama kana keessatti, yeroo xiqqoo keessatti, biyya Suudaan kana keessa warra dakaatiraa hedduutu nu argameetin jedhe. San keessa Doktor Jibriil kaleessa dhufaniitiin jedhanii, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Eegas illee immoo isaan kanallee ka qubsiisu rabbuma. Rabbiin qubsuma guddaa rabbi isaan nu haa qubsiisu. Ummata keenya kanallee ka akkatti bahee asitti qeebale kanallee rabbi irraa haa jaalatu. Koree teenna ta amma uumamte tanallee koree bakka geettee waan uumamteef caalaa daleedu rabbi isillee nu haa godhu. Nu akka warra Finfinnetti haqiiqatan silaa akka gaarii simannaa turre. Dhageettillee yeroo xiqqoo keessa karama sheeka keenya Shee Hasaniin dhageenne, silaa galiitiin isaaniitu akkanan turre. Akkuma asitti qeebalaman kana warri Finfinnellee qeebale haga danda'e, silaa qeebaltiin guddoon magaalama Finfinnee tanatti, magaalaa guddoo biyyaa tanatti ture. Haa taatu, sanillee insha Allahu ima dhaqqabnaa. Wanni jiru, wanni amma asitti dubbatame kun bakka gahutu barbaachisa. Ulamaa argatuun yeroo kana keessatti biyyi keenya durillee alhamdulillah ulamaan quuftuma baay'ee ulamaa qabdi. Ummanni keenyallee ulamaa kana baay'ee kaddame. Baay'ee tokko ulamaani kun kabajaa qaba. Ulamaa kana lafa itti kennan, intala itti kennan, gaangee itti kennanii, waan mara itti kennan. Asiin maal jettiin? Abbootii rasuula rabbiiti kun martuu sin geenne, sitti heeruma jettiin. Kana mara wanni jedhaniif maali? Jaaluma diinaa kana. Wanni suni waan bareeda. Ulamaa kabajuu jechuun zaata isaatiif osoo hin tahin, waan inni baadhatu, diina rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam ka inni baadhatu kana kabaju bifa gaariidha. Bifa kana irratti jabaatuu qabnaa, qubsiisuu qabnaa ulamaa kana. Osumaa inni jiru, osumaa inni jiru kabajamutu barbaachisa. Ulamaa dhugumatti baay'ee kabajan gaafa inni du'e faa waan guddaa, wanta guddaa argata. Silaa san dura ture, garuu amma sunnaa bareedatu argamaa jira. Ulamaa kana waytum inni jiru kabajuun baay'ee gaarii. Anna durallee waa hedduutu dubbatame. Waan na dura dubbatamellee hedduu hin beeku, irra deddeebi'uun kiyyallee hin malaa. Kanaafuu wanni isinin jedhu, jabaadhaa, diinaa kana haa jabeessinuu. Diinan kun biyya keessallee halaqaan akka duritti hin jirtu. Fakkeenya biyya Arsii kana keessa yoo deemtan, duraan bakka mara halqatu jira. Amma halqaan kuni babbadaa deemaa jira, magaalatti galaa jira. Magaalaan kuni namuma keenyatu magaalatti galee diinallee waliin asitti galeetiin hin jedhe. Halqaan tun jiraatuu qabdi. Ulamaani kun, ulamaani gugurdaan ka qajeelee ilmii gugurdoo beeku, ka hadiisa beeku, ka fiqhii beeku, ka musxalaha beeku, ka lugaa arabiyyaa beeku kun argamuun waan guddaadha. Kana himmootu eega argame Eenyutu qubsiisa ummata kana? Eenyutu irraa fayyadama ummata kana? Ummanni keenya waan kanatti akkuma duraan jabaannetti jabaatuu qabnaa. Kana isinitti dhaamadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Maasha Allah. Amma sa'aatilleen deemee waan jiruuf shayni kenna Shee Abdul Haqqi abbaa Fu'aadii wajji waan doftoraa dalagu akka hin daganne amaanaadhaan. Kumitee keessa seenanii akka finfinneetitti illee akka finna ta'anitti illee akka dalagan sun asumaan dhaamsi dheeran of keessa jira. Amma kanaaf namni hafe baay'eedha. Hayyurraa, jaarsotarraa, du'aatarraa, olumaarraa nama fagoo dhufe. Nama as keessatti arge nama lama ka silaa affeeruu edu guutu nu affeelamne waan jedhaniif sagantaan guyyaa jum'aa waan ta'eef jum'atti illee deemuudhaaf misallee waan jiruuf amma kalimaa doftora kenna kabajamaa muftii gartanii mootu arra gartanii mootu biyya mararra ilmiin nutti galanii namni wayita deeme waa sadii hin namaa gala, wayii ilmaan namaa gala, wayii ilmiin namaa gala. Nama san keessa isaan ilmalleen nuu galanit, ilmilleen nuu galanit, duniyalleen nuu galan. Kanaaf duniyaan nuu galan jechuun maa inni nuhii kana kasila arra ol arguu hin dandeenye ol agarsiisanii. Kanaaf falyatafaddal mashkuuran wa ma'ajuura. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. ما بعد، wanni dubbadhullee hin qabu. Namni akka kiyyaa yoo mirqaanee tokkoffaa biyya amata 17 ol irraa turetti deebi'ee nama ufii argee bakka ufii duraanii beekadhiisee bar beekadhiisee waa irraa haasawuu heda, waa irratti haasawuu heda. Lakki lachuu osoo dhiiftanii isaan bortokoolaa fi laakiin bortokoolli sunillee gidee bortokoolummaa qabdu jira. Biyya irraa fagaadhee amata 17 ol irraa ala jiraadhee biyyattii tan ammoo keessattuu ka keessatti baradhee sheekotiin kiyya gurguddoon namoonni jajjaaladhu hunduu keessa jiran kanatti deebi'uufi fi ammas namni agartanii na simatee bakka iddoo edaa namoonni gurguddaan Finfinneetti na simatanii fi asuma ammallee agartanii karatti na simatuu kanaaf gammachuu kanaaf haasa'umaan beeku. Haasawni duraan isin narraa beeytan sunillee dhokatuun mala. Kanaafuu silaa guyyaa har'aa ani haasawa iyyuu hin qabu. Laakiin maa laa yudraku kulluhu laa yudra, maa laa yudraku julluhu laa yudraku kulluhu aw bil'aksi waan muluu dandeenye agartanii mulullee hin dhiisanii. Awwalan isin galatoonfadhaa, rabbi isin haa galatoonfatu isiniin jedha. Galata guddaa argadhaa isiniin jedha. Namni kun hunduyyuu bakkuma hundatti namni kenna nama gaariidha. Ani yeroo ka'ee makkaan dhaqellee makkatti agartanii namni tokko namoonni hedduu wal gahanii na yaamaniiti. Maal naan jedhan beeytanii? Nuti si jaalannaa naan jedhan. Nurra immoo dubartoota teennatu si jaalataa. Mana keessa nu seentee nu gadi baaftee naan jedhan. Maaliifi namni shaashaa dhugama amma dubartoota keessattuu irraa hedduu na beeka na fakkaata isinirrallee. Maaliif namni kenna ani wanni irraa gammadeeni isin na simatuu kanarraa na simanne isin waan isin na simanne. Isin namni wanni isin simattan diiniidha. Wa illaa Jibriil ilma qamar kuni kunoo ijoolleen qamar hedduu as jira maan simatina hedduu as jira ijoolleen qamar. Ka isin simattan diiniidha. Diini isin simattan kana mana keessan hunda rabbi haa seensisu. Manni keessan hundi diinii rabbi haa taayisu. Dhugamatti reefii tana wanni sheekni kennaa Shee Abdussamad jedhan achitti baay'ee anillee agartee natti dhagahame namni kenna duriif diinii kanaan ka gale gugurdaan olumaani gugurdaan biyya alaatii gale heddumatu osoo namni hin beekin akka reef jedhan shan karaa caraqaatiin seene hedduutu jira. Laakiin amma shabaabni kenna beektonni kenna naggaadonni kenna wal tahuudhaan nu hunduu agartaniitiin immoo diinii kana ol qabnaa hin simannaa jechuurra jirtanii rabbi isin haa simatu inshallah. Khayriin isinuu keessa haa seentu muraada keessa rabbi haa guutu. Baay'ee dhugamatti ani waan akkanallee hin yaadne jaroonni kun dhugama isitti himuma diqqoo nuu turillee naan jedhan Doktor Kamaal fa'allee lakkii ani barnaamija akkanalleetiif waan achi hin ka'iniif namni haa simatee namni maaliin haa godhulleef hin ta'iniif asiin dura obboleessi kiyya saahibni kiyya Sheek Mustafaan xabaan tiima tokko nuti majmu'aa Biyya Suudaanii keessatti usraa tokkoon jiraanne. Asin galtu, Hadaaman galtu, Finfinne irra gadi hin tartu naan jedhe. Ji'a jahaaf manni kiraa narra jira. Maal barbaadda san duuba naan jedhe. Duuba gaa jarri hunduu hiriyyaadha akkuma jedhanitti agartanii, innis jaalala kiyyaa fi isiniin as jirtan kunis jaalala kiyyaa fi keessatti ka irra anillee keessumaa qabu qalbii keessa bakkuma itti dhaladhee itti guddadhe. Bakka inni dhaladhee guddadhe isa biyya kana, biyya kiyya kana itti dhalanne, madrasaa asitti agartanii jalqabne, ta amma irra geenye kun silsila tapha asii kaate namni hunduu ni beeka. Warra milkaa'u Rabbi isin haa taasisu, muraada keessa Rabbi haa guutu, akka nu kabajanitti Rabbi isin haa kabaju. Ani laa amliku illa an aquula jazaakumullahu khayran. Rabbi isin haa galatoonfatuu malee waan isin jedhu hin qabu. Manguddoota keenya, abboota kiyyatti nama lakkaahan, akka haa Jooharaa faa, akka haa Sheekh Abdussamad faa, akka haa Jamaal faa, namoonni agartanii abbaa kiyyaa wal beekan, ka abbaa kiyya wajjin guddatan, namoonni agartaniitiin abbaan kiyya haala isaa beekan. Ani abbaan kiyya, Allah yarhamu rahmatan waasi'a, gidee tana wan an yaadadhu bakka kana yoo dhabe abbaa kiyya yaadadha. Maaliif yoo jettan, qanii an madrasaa seenu, maaliif gurbaas dhufte, yoo ani diksiisin jiru farda yaabbatanii natti dhufan, gidee ani agarsiisanii kolooba jiru natti dhufan, gidee as jiru natti dhufan, ilmii malee ani hin barbaadu jedhan. Innamaa sammaytuka Jibriilan litakuuna Jibriilan naan jedhan. Jibriilin haa taatuuf. Jibriil macnaatu alladhii ya'tii birrisaala wa yusilu risaala, nama risaalaa geessu haa taatuuf jedhan. Qanii ani Hadaamaa madrasaa seeni gulufanii yaabbatanii dhufan. Shee Abdusamad hin beekanii, dhufanii gurbaa maa ta'e jennaan, bar sheekota na ergee, Shee Mammas Siraaj na ergee, agartanii Shee Mammas Siraaj bakka kana agartanii qaraatu malee gara biraa hin deemin naan jedhanii, ergaa isaatiin dhufe jennaan, kanas eega sheekonni isiniin jedhani ani agartanii isin irraa wanni jedhe jedhanii. Yeroo kana namoota gurdaa kana yoo argu abbaa kiyya na yaadachiisanii. Warra isaallee Rabbi haa araaramu. Isin kunillee abbootuma kiyya, abboota kiyya ka asitti argee baay'ee, wallaahi, namoota hedduu jaalalloota isaanii ni beekanii, Haaji Tamaamoon ni beekanii, namoonni hedduun jaalalloonni abbaa kiyyaa ka as keessa jiran, Muhammad Amin, Haji Muhammad Amin Waaree, Allah yarhamu rahmatan waasi'a, sumaan u'azziikum wa u'azzii nafsi aydan. Isaan hunduu agartanii ormoonni yoo nuti agartanii as jirru, akka Haaji Yusuf faa, Allah yarhamu rahmatan waasi'a, namoonni adda addaadha. Ani haqiiqatti Hadaamaa keessa waan khaasaa tokko qaba waan isin hin beeyne. Dur yoo agartanii Hadaamaa achiin gasseene Haaji Yusuftu simata, Allah yarhamu rahmatan waasi'a. Waan agartanii tokko tokko waan hojjetu kalaawaa addatti dhaabe fi as keessatti dhaabe fi boota hundatti gargaarullee naan mari'ataa ture. Bakka addaa itti teennetin, mana isaatti illee teennetiniin san durallee mootuu karaa kana akka deemu na godhes isa tahuu beekaa. Allah yarhamu rahmatan waasi'a. Wala ansa jamiila maa kaana fi Hadaama. Hadaamaa keessatti waan naaf argame asin durarra hin dagadhu. Idmee kiyyas hin dagadhu. Namoonni agartanii waan nan dagachiifne jira, wanni hedduun hedduun. Waan an duraan garaa qabu daran natti dabaltanii, amma immoo waan biraa natti seesiftanii, kheyriin agartanii gammachuun guddaan qalbii keessan haa seenu isin jedha. Barakaan Rabbii isin keessa haa jiraatu, muraada keessan Rabbi haa guutu. Warra yeroo hundaa waltahin ganda waltahii Rabbi isin haa taasisu. Wanna jaalatu hunda Rabbi isin haa kennu. Kabajaa kabajarra Rabbi isin haa dabalu. Namoota as jiru tokko tokko maqaa dhahuun maletti agartanii isin hunda Rabbi haa kabaju. Warra milkaa'u Rabbi isin haa taasisu. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahi, amma xumurree jirra. Guyyaan waan isaan haasayan kana taarika doftora kenna, Doftor Jibriilillee kaafnu walgahii irratti hin dhufa waan ta'eef, ammaan shukuran gartanii mootu warri konkolaatan, warri lafoon baatan, warri dubartillee, warri keessummallee isin hin jenna. Amma immoo waa lama naan jedhan. Amma waa lamaan naan jedhan keessa amma miidiyaa cufee jira.